hamma yoomitti laata hamma yoomitti kuni Yesus Maranatha hamma yoomitti kuni hamma yoomitti laata Yohannis dura boqonnaa 5 lakkoofsa tokkorraa kaasee abaafatu ergaa Yohannis isa dura boqonnaa 5 lakkoofsa tokkorraa kaasee nan dubbisa dubbifannee deebinee teenya jechuudha Yesus kun masiicha ta'uusaa namni amanu hundinuu mucaa Waaqayyooti isa dhalche sana namni jaallatu isa abbichatti dhalate simmoo hin jaallata Waaqayyoon yommuu jaalladhu abboommi isaas yommuu goonu ijoollee Waaqayyoo jaallachuu keenya hir'ifanna Waaqayyoo jaallachuu jechuunis abboommota isaa eeguudha abboommonni isaa immoo ba'aa ulfaatoo miti sababii namni mucaa Waaqayyoo ta'e hundinuu biyya lafaa moo'u ba'aa ulfaatoo itti hin ta'an humni ittiin biyya lafaa moo'u kunis amantii keenya eenyutu biyya lafaa moo'uu danda'a Yesus ilma Waaqayyoo ta'uusaa nama amanu duwwaatu biyya lafaa moo'uu danda'a dubbii keenyatti dubbatu dubbiin fooniif dhiigaa hin dhamaatu seexan na waraanama Yesus hin ameen bara sana keessa ergamoonni gooftaa duukaa turan kan akka Phexros faa Yohannis faa Indiriyaas faa baay'een isaanii wareegaman mootiin Neeroo mootii gara jabeessa baay'ee mootii garaa jabaatu nama ajjeesuudhaan nama beekamu nama baay'ee nama ajjeesuutti beekamu nama gara jabeessa kanaaf warra kaaniin gadi gobbisee qalee warra akka Phexros faa kana warra akka Toomaas faa Indiriyaas faa kana hin qalabanii warra fannifameedha warra kaaniin immoo gogaa horiin tuurisanii bakkeetti bineensa nyaachisan bineensa bakkeessanii amaaketa hamaa qeerransa gaditti dhiisanii qeerransaa kukuchiisanii nyaachisan warra kaaniin immoo fannootti gadi gobbisanii abidda jalatti bobeessanii guban erga gubatanii lafeen isaanii daaraa erga ta'e booda lafee isaanii sadaaraa ta'e yookaan immoo foon isaanii sadaaraa ta'e akka sigaaraatti waraqatatti maranii xuuxaa mandara keessa naanna'an eewun abboota wangeelaa warra wangeela duraan ga'e bara mooticha Neeroo sana lafeen isaanii immoo akka gucaatti akka inni boboon walitti hidhanii guca isaa qabatanii mandaraa keessa deeman mooticha Neeroo yookaan impaayera warra Roomaa warra bushaan sanatu kana godha isatu kana godha kanaaf rakkina gurguddaa keessa bartoonni bara garafaman hundumaa Yohannis fayyaasaa jiraata Yohannis kanarraa bitti Waaqayyo humna guddaadhaan waan jiruuf Yohannis bara sana duruudhaaf akka isa ajjeesuun mootichi Neeroo yaalii baay'ee godhe ajjeesuudhaan waamee gaafa dhaala mijeeffatu Waaqayyo humna dinqii guddaadhaan waan isa gargaareef qoraan dachaa baay'eedhaan guuranii dachaa baay'eedhaan kiiloomeetira qoraan guuranii zayitii barmeelaan guutanii achi keessatti qoraan itti naannessanii bobeessan gaafa bobeessan ooyisaa baay'ee fagootti waan nama gubuuf faasaaf itti dhiyaatanii keessa buusuu dadhabateewun Yohannis sana bobeessaa jedhu kana Yohannis akkasitti jedheedha seenaan maal gochuu barbaadanii jedhe keessa na buusuu barbaadanii jedhane keessa si buusuu barbaadneeran qoogaa dhaabadhaan iyyuu dhalli taa'ine dhaqee warri kaan hawaasaaf itti dhiyaachuu kan dadhaban kana booddee inni waan arge qabaamee jedhaagaa abiddicha irra kan caalu bishaan nafuura qulqulleessa barsee kana abiddicha dhaamsu akka jiru ijisaa argeera haleluuyaa shatannaan utaalee dhaqee hidhii barmeelaa qabatee zayita dabbaanu keessa xugurii kennaan dhaabatee gaafa dhaabatu rifeensi mataa isaatiin qalaatti hamne dhanni isaa iddoon tokko ishun turre fayyaa jilgilaa abidda keessa gaafa dhaabatu mooticha Neeroo eenyuyyuu raasee hin beekne ba'aa abidda walakkaatti Yohannisiin ilaalee barcumarraa kar jennaan hollachuu jalqabe ameen jedhika ameen haleluuyaa oolchuun Waaqayyoo gaafa siin buusetti barcumarraa raafama waan ta'eef gargaarsi Waaqayyoo gaafa siin buusetti barcumarraa raafama waan ta'eef oolchuun Waaqayyoo Yohannisiin godhe ilaalee mootichi Neeroon barcumarraa raafamuu jalqabe oolchuun Waaqayyoo jireenya kee irratti fidu oolchuun Waaqayyoo mana kee irratti fidu
namni kun haleluuyaa. Oolchuu Waaqayyo dhala kee irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo Itoophiyaa irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo dachee Oromiyaa irratti fidu. Seetana martumarraa haasa'a. Ameen haleluuyaa. Oolchuu Waaqayyo maatii abbaa kee irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo maatii abbaa kee irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo maatii abbaa kee irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo jireenya kee irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo mana kee irratti fidu. Oolchuu Waaqayyo lubbuu kee fidu. Seetana martumarraa. Ummanni fannaa gubachuu yaadni silaala yaadiru. Ummanni salphachuu yaadni silaala yaadiru. Mootichi hawaachiidhaan uummata yaaseera. Beekaa waameera. Wallaalaa waameera. Guddaa waameera. Xinnaa waameera. Hambina kan hundinuu salphina saalaa mul'aqanii oolchu Waaqayyoo salphatanii galanamee jira. Ameen halleluuyaa. Waaqayyo Yohaannisii wajjin ta'ee oolchuu isaa gaafa agarsiise. Sirreedhanii warra agarsiisan. Beedhaadhanii warra agarsiisan. Hinjaalleedhanii warra agarsiisan. Hinmul'addeedhanii warra agarsiisan. Lama dhookan dhaban. Inni isaanii salphata qullaa lama daraggalu. Bobaa bittaa keessa fayyaa jiraata. Bobaa bittaa keessa fayyaa jiraata. Beensina dabdu keessa fayyaa jiraata. Abidda baboo keessa fayyaa jiraata. Maaliif jennaan oolchuu Waaqayyootu irra jiraata. Gargaarsa Waaqayyootu irra jiraata. Akkeeffanni sittani maa oolchuu Waaqayyoo mana kee irra tureera. Bara koronaan dhala namaa raasaa ture. Bara HIV dhala namaa raasaa ture. Bara dhukkubbii adeemaan dhala namaa raasaa ture. Bara dhukkubbii adda dhaloota raasaa ture. Bara durii siyaasaa dhaloota raasaa ture. Waaqayyo gooftaan ibidda kee fayyaasi jiraachisuusaaf galata sirraa qaba. Beeyyileenta Waaqayyo. Bara dhalli namaa garatti boorwalla. Bara namni baay'een boolla tokkotti kumaa kamaan garagalee iska faatiree naannoo waanale. Bara dhala namaa boo'uun irraa fatame. Bara biyyi lafaa gabbaatte qabeenya ishee dubbatte. Bara biyyi lafaa waraqaa digirii ishee jirte. Maastartii ishee gabbaattee jirte qoricha isaa dhabde. Bara ishee kaantiree gabbaattee dhangalaafte. Bara ishee kaasaattima gabbaattee dhangalaafte. Ijoollee Waaqayyoo boorsaadhaan irree qabnu. Kan nu wallaanu qabnu. Barannee maasarsii baraa qabnu. Garuu fayyaa jirgina bitta walakkaa jiraadha. Fayyaa jirgina bitta walakkaa jiraadha. Maaliif jennaan oolchuu Waaqayyoo mana keenya irra jira. Oolchuu Waaqayyoo biyya keenya irra jira. Awaaj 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 awaaj. Itoophiyaa irra oolchuu Waaqayyoo jira. Oromiyaa irra oolchuu Waaqayyoo jira. Saba koo irra oolchuu Waaqayyoo jira. Oolchuu Waaqayyoo warra kan isaanii irra jira. Hallelujah. Yohaannis kun egaa waan godha wallaalanii gootiin barcumarraa raafame. Abidduma keessatti dhiisanii baqachuu jalqabani. Abidda sana dhaamsa bineensa isaa waan beeknu qabdu. Abidda keessaa bu'ee Yohaannis fataa jechaa gara manaatti galee gara nama guddaatti dhufeera jaarsa. Gaafa inni gara manaatti mataa jechaa galu akkeenee amma boobootichi neeroon narraa fageessaa na sodaadhaa inni ameen jedhu. Inni kaleessa sina jeesanii sodaachisu si sodaatee lafa namaa ameen jedhu. Narraa fageessaa eessatti lafa odaatti narraa fageessaa. Paatimooti narraa fageessaa biyya Paatimoot talaqatu. Paatimoo jechuun biyya bishaan gidduudha. Garanaa bishaan, garanaa bishaan, garanaa bishaan, garanaa bishaan. Amfiibiyaanonni baay'ee looyaanii fattee raachinaati. Irra tooyaanii wakkallee bineensonni nama nyaatan qurxummii leeyadanna. Olnyaanii tirfacha isaarra jiraatu. Bishaan yoomuu tajaajuu danda'a. Achitti dhiphatee jiru. Haddaa warra faana jiru. Ilkaan bineensaadha nyaata godhee. Narraa fageessaa sodaadheeranii Paatimooti geesse. Ameen haleluuyaa. Ilaallaan takka duranii gaafa dhaqanii ilaalan. Namni bineensaadha nyaata godhanii gatan. Ciisee mul'ata barreessa. Ciisee mul'ata barreessa. Paatimoota jalachinaa ciisee mul'ata barreessa. Maal argitee dhaalaan gaankoedha. Maal argitee dhaa waa'ee baradu maal argaa jireedha. Maal argitee dhaa mul'achuu walitti Waaqayyoon argeedha. Maal argitee dhaa nama fardaa fi bataa'uun argeedha. Maal argitee dhaa abidda samiidhaa baba'uun argeedha. Maal argitee dhaa waa'ee baradu maadatti argama. Haleluuyaa. Nama du'a isaa irratti lallaban irratti
Hallelujah. Oolchuu isaatii waa'ee baramaatti hin barreesse. Waan jabaakkisiiti. Kana booddee waan godhan wallaallaan dhaqaa fidaa irra nama booti. Guguu kennaan ta'uu dide bineensa nyaachisuu kennaan ta'uu dide fidaaddoo kennaa fi haa ta'u. Abee jedhaka. Uumaa dadhabameera bara eegee yoo du'e malee namichi balakka buuddoo kennaa fi guyyaa eegee yoo du'e malee du'isa dadhabeera. Oolchuu Waaqayyoo biraa fuudhideera. Jedhamee oolchuu Waaqayyoo na biraa na fuudha. Jedha oolchuu Waaqayyoo na biraa na fuudha. Ari'ee gaafa si dadhabu seetanni ol dabarsee barcuma sii dhaaba. Maaliif oolchuu Waaqayyoo mana keerraa mul'ata? Alaabaa oolchuu Waaqayyootu mul'ata. Nice. Itu afur tokko afur kun afur dhufuun beeku abbaan irra dhufuun beeku itu afur kun baay'ee akka maleetti lafti kun oolmana gadhii ateeraa kun haalleluuya wazza kaafara dikatan sakura tajabi nice hallelujah Enan abidon solaten enan namno dende pinsekuen enan pati modo dende doni rekede me dende enan bidesa ya tu ya na do den enan isa jira to dokenna biene isa jira to dokenna biene yo ani se dokenna isa dende ra para kuliado odore kuliado